بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نبين كين صلى الله عليه وسلم غند مكاتي كأني إرقى كفاري دعوات إسان ديسو ددي غرا رب التيامنين لبن كأني سنين غرا مدينة غلن. Yeroo Madiinaa galan ummanni akka gaariitti simatee isaan qubsiise. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ganda Qubaa'aa kana yeroo awwala gayan nama isaan wajjin deemu wajjin Rabbi isaan tiisee, guyyaan isaan gayan suni guyyaa 12ffaa ji'a Rabii'ul Awwal irraayi. Ergamanii waggaa 14ffaa jechuu, hijiraaf waggaa 1ffaa jedhamti isiin suni. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama wajjin deeman wajjin Qubaa'aan gahanii jennaan warri Ansaaraa yaa'aniitiniin isaan simatan. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Qubaa'aan bulii 14 taa'an. Bulii 14 taa'an tana keessatti masjida ijaaran, masjida Qubaa'aa ka jedhamu kana. Guyyaan Jum'aa kahee jennaan odoo isaan achi jiranuu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yaabbii ufii yaabbatanii duyda duubaan Abu Bakriin kaayatanii gara Madiinaa qajeelan. Awwalli salaanni Rasuulli Rabbii salaatanii Islaamummaa keessatti salaanni Jum'aadhaa tame yoo jettan, odoo isaan deemaa jiranuu guyyaan suni Jum'aadhaa ganda Banii yookaan ilmaan Saalim ilma Awfii wayita isaan gayan achitti salaanni itti geette. Achumatti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam laga keessatti salaatan. Salaanni suni salaata awwalaa Rasuulli Rabbii yeroo duraatiif Jum'aa salaatan jedhamteetiniin lakkaayamte. Rasuulli Rabbii yeroo Madiinaa galan akkamitti galan? Erga ganda Qubaa'aatii yaabbatanii deeman yoo jenne, gaalattii ofii yaabbatanii Banii Saalim ibn Awfii biraa erga ka'anii naqattoo gaalattii itti laaffisanii deeman haga Madiinaa seenanitti. Madiinaan gammachuudhaan mirqaanaan guutamtee isiniin jirti. Guyyaan suni guyyaa walgahii guddaati. Manniin Madiinaa keessa jiruu fi karaan bilookiidhanii hundi isiituyyuu faaruu Rabbiitii fi takbiiraadhaan guutamte. Warri Rasuula Rabbii eegu sallallahu alaihi wasallam mana mararratti yaa'anii akkasitti eegan. Anas ibn Maalik akki jedhu, guyyaa akkasanii argeen beeku jedhe, guyyaa akkas bareedaa, guyyaa akkas nama gammachiisu ka gaafa Rasuulli Rabbiitii fi Abii Bakri nutti seenanii guyyaa san caalaa guyyaa na gammachiise agarre jedhe inni itti daa'ima. Baraa ibn Caazib akki jedhu, warra Madiinaa isaanii gammadu takkaan agarre akka gaafa Rasuulli Rabbii galitti ka gammadanii jedha. Gabroonni illee warri achi keessa jiru hundi isaaniiyyuu qadiima Rasuulullah jedhaa yaa'an jedhe. Rasuulli Rabbii galan, Rasuulli Rabbii galan jedhaa karaa mara keessa yaati. Dhiirri dubartiin odoo manatti nafiin manaa gadi yaa'an. Ijoolleen namni waa kaddamu hundi isaatuyyuu karaa guutan. Yaa Muhammad, yaa Rasuulallah, yaa Muhammad, yaa Anas ibn Maalik akki jedhu, guyyaan Rasuula Rabbii nurratti galan suni wanti hundinuu nuu ife jedhe. Gandamaa ife jechuu Rasuula Rabbii galuu kanaan. Dubartoonni ijoolleen dubraa odoo manatti hin hafin, ijoolleen dubraa wal geettee dibbee tumaa karaa keessa yaati jedhe. Maal jedhaa? نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمد من جاري. أكنا جدايات. نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمد من جاري. شعري تندوات هايات جتشو جتشتني جتش بريد دولا جتش جولين دبرا شمرني قياتا جت. إنما قرين أناشيدا أدى guyyaa warri faarse ni jira. Fakkeenyaaf akka Tala'a al-Badru alaynaa min thaniyyati al-wadaa'i faani sananni riwaayaa sanii haalaaf tullee taatu akkasillee jedhanii jedhan. Guyyaa san Madiinaan ni ifte Rasuula Rabbii keessa seenuudhaan qalbiin nama hundaayyuu ni gammadde. رسول ربي قالوا كنان قال لرسول ربي صلى الله عليه وسلم بك مسجد إساني كأما كان شيفت بوتان سن فلن ربي كينات الرأي يجو مالف ربي إساني فلته أتش قال شيفت أتشمت رسول ربي صلى الله عليه وسلم مسجد إجارة. قاف كان رسول ربي صلى الله عليه وسلم قند أبي أيوب قبة haga gaafa hoxxeen isaanii ijaaramtuutti Abu Ayyub al-Ansaariin Rasuula Rabbii qubsiisuudhaan milkaa'e. Rabbi isa kabaje. Nama Rabbi kabaje aalimuma ganda isaa qubsiisa. Waan erga Rasuula Rabbii achi galanii laydaan sahaabota isaanii goote darsii teenya dhuftu irratti baranna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleewwan kiyyaa bakka subscribe jedhu kana rukutuu fi bootaa sagalee dawwanaa kana rukutuudhaan nutti makama. Laayikii godhuus hin dagatina.